Namni kenna. Warri ilmoo qabdan bichaan na bira dhaabadhaa eega jaaliyii kiyya dhabee. Way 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 aliyyii kiyya. Eega deebi'ee isaatti nu fuula keessanii dhaabadhe ani du'aa karra keessa dhaabadhe. An du'aan fuula keessan dhaabadhe. Obboleettii obsi siyaasa barsiisu obsi beeku. Baabatataa ture. Way way way. Way way way. Way way way. Mee amma isaan hin gargaarsine yaa Rabbi. Mee isaan si gargaarsine obboleettii akkasii tayaa haki. Sabbari namni si sabbara namni du'e hin deebi'u abba maal taate? Laa ilaaha illallah. Namni du'e hin deebi'a namni du'e hin deebi'u bara. Mucaan akkaawwatii fudhatee gara bute immoo. Way way. Jara keenya warri obboleettii teenya tana gargaartan dhageeffadhaa mee warri obboleettii teenya tana gargaartan biyyatti haa galtu. Lakkoofsa lama barreeffadhaa rabbi jedhaa warri waan iyyatte warri keessattuu amma dabarsuu fi dandeessan. Homa isin ittiin galtee as deemtu qofa jechuudha. Way Rabbi. Way Rabbi. Way Rabbi. Fuula namaa na dhaabe kaa. Maal sirree isa naa dhiibtee Obboleettii teenya Rabbi. obsi maal taate rabbi jedhi. Obsi obsi maal taate. Eebatee kichuu kiyya dhabee namaa nan fudhatirra fudhattu Rabbi. Qeerroon hin jiru. Qeerroo deemimee harkaan taaptaa godhaa kompiiliin godhame tokko. Qeerroo jala kana yoo jiraattu ol deebi'ee namni tokko namni na gargaartan uummata sadaqaallee na rakkisaa jira asii. Sagaleen kee dhagama sabboontu obsi lubbuu duuti karaa keenya. Waay waay. Ni bara faayidaa qabu beektaa. Ona, kottu silaan. Okay, mee kan irraa qabda? As kottu silaan laal. As kottu silaan laal. Si mul'atu? Shabakaan naqamaa jira uummanni taapti yaa. Argite? 7413.27 la. Argite? Ayyee rakkoon qabu. Ila koloneel as laa agartee ilaal. Suuraa kaafadhu akkatti. As laal. Suuraa kaafadhu akkatti. Ayyee screenshot godhee jira rakkoon qabu. Uummata keenya sagaleen kiyyan jiraami? Ni jira maaltu maal ta'e? Ni jira maal maal ta'e? Mucayyoo tanarraa mucaan jalaa du'e isin Joordaan jirti. Biyya Joordaan jirti. Biyyadhaa biyyatti na galchaa amata meeqa guutuu amata 4 guutuu badadataa ture. Amma garuu sunillee ani fayyattiin beeka. Mucaan kaleessa na jalaa du'e jedhanii natti himanii rabbii jedhaa biyyatti na galchaattee booyaa jirti. Qabri isaa san irra dhaabbadhaa galee wooma achiin dhaqeetiin biyyee san irra ittiin dhaabbadhu na gargaara jettee imimmaan gannayxee booyaa jirti. Haa godhuu fi ishiillee rabbi sabrii haa kennu obboleettii teenna obsi duutiin mara sanuma jedha. Iyyee galatooma ka bira dhaabachuu hawaasni keenya akkaawuntii maxxansaa kaa namni biraan dhaabatama. Yeroo akkaawuntii nuyi Maxxansaa kaa namni biraan dhaabatama. Akkaawuntii nuyi. Suuraa isitti agarsiisellee kaafadhuuti. Ayyee. Barreessi nama tokkotti hima 1064. Barreessaa mee jara keenya jala kanatti hin barreessinaadha. 40 Nam tokko qofti barreessaa. 42 41 38 7. Namni biraan barreessina. Laal. Awwal jama. Ee jala kana barree jala kana barree man jala kana barreessime. Ila kunoo barreesse. Koppora koppiliin godha taaftaa godha sheer godha nama irratti jara keenya mee akkaawuntii argannee jirra ni gargaara. 64 42 41 38 7. 38 7. Mee. Okay. 1000. Namni tokko profaayilii godhate. 1000. 64. Oi, oi, oi. Ila kunoo ila barreesse. 1000. Obsee barreessite laal. Obsee maali? 64. 42. 40. 41. 41. 41. 38 7 Awwal Jamaal Hussein jedha. 38. Isin hundi keessan warri waa galchitan riisiitii dhumti 7 riisiitii boonaa ergitan laala. Namni waa galchitan hundi keessan. Maaliif awwayita baasu riisiitii sanii na gaafata innis waan ta'eef riisiitii ergitanii birrii 10 yoo taate ergaaf boonaa. Kanaaf obboleettii teessan haadha teessanii bira dhaabbadhaa. Obboleewwan kiyya Rabbiin isin haa gargaaru. Lakkoofsa 88. Rabbii kiyyaa. Rabbii ilmaan kiyya godhattee fuula namaa na dhaabdee. Rabbii ilmaan kiyya godhattee fuula namaa na dhaabdee. Obsi obboleettii kiyya obsi Rabbi si haa sabbarsiisu maal godhaniiti miti. Sabboontu. Yaa Rabbii kiyya. Mootii irratti qabi nama Mucaa kiyya godhattee fuula namaa na dhaabdee maal akkasitti waan iyyachiisime. Anatu mootii sirriitti qabe ilmoota keenya. Amma Mee namni Rabbiif jecha viidiyoo tana gargaartanii. Tartiiba nama olafkisaa waan iyyachisiisa. Yaa. Mee namni obboleettii teenya gargaartan lakkoofsa 8 nu barreessaa jira keenya. Warri gassii irrallee yoo jiraattan dubbadhaadha. Warri Taabis godhaa koppiliinkis godhaa harkaan. Gastii keessa jirtan warri waan iyyattan. Boona naa kenni anatu ol harkisa. Kanaaf yoo sitti tole. Ayyee sii kenna. Nama wal harkisii. Neetworkiin na qabee ture. Taaptaap godhaa bee taaptaap godhaa koppii linkii godhaa. Carraa mucayyoo tanarra ga'e rabbi cara isinirraan hin qaqqabsiisini. Namni keenya waa'ee gargaarsaa dubbannaan jala kana yaa'a. Jara keenya jala kana hin yaa'inaadha. Rabbumaaf jedha bira dhaabbadha. Rabbi isin haa gargaaru. Hadhaaf gargaarta malee ufuma gargaaraa jirta jechuudha. Qeerroo jala kana yoo jiraatte deebi. Qeerroo hin deebini ol deebi. Ay Oromoo, ay Oromoo, wallaahi wanti uummata keenya kanaa nama ajaa'iba. Taaptaap godhaa, koppiliinki godhaa. Warri waa niyyattan Abdulhakiim kottosse. Himi Jala kanatti boona illee warri waa jettan dhaggeeffadhaa. kanarra maxxansi akkaawuntii asirra kaa'i yookaan afaaniin himame. Akkaawuntii isinitti himaa dhaggeeffadhaa. Akkaawuntii kanarra galchitan 1000 64 42 41 38 7. Kana jechuun akkaawuntii. Koppiliin goraame. Shabakaan na qabaa jedha uummanni taaptaap gochaa hin jiru uummata maal taatan.